Wallaahi burree miti. Qabi ol qabi ol qabi ilaalla ol qabi. Jinni ta'e sana. Ilmaan jinni. Kulaas burree haa ergaa na asirratti hin baanguraandi godhaafi ergaa na garaa burree siisan. Ishi deem qabdii miti baalagee hin ta'ini wallaahi. Ha? Ango. Hangaatoo. Ati narra narra loluu qabda moo isaan hojii afaan banta? Oo oo sirratti hin lolaati lubbu nani dhageessa anani jaalattaame. Eegaa. Hei surree tana jijjiira dhoko. Hin qabu reeta biraa wallaahi uffanni miicamaadha biyya kana uffanni namaan goggogu wallaahi halee miicame. No. Uffatuma qabdu guutuu shiitoo hin qabdu. Miicame hundinuu. Kai shaantaa kee na agarsiisi. Deem shaantaa kee na agarsiisi. Kun saaxilii hin qaba malee shaantaa hin qabu. Yoo kana malee. Khalaas kofoo biraa baasi isa kana martifadhu. Maali baalagummaan? Kayif habiraa haadhu kana kaleellee numa ta'e isaan arraas numa ta'e isaan maal jechuudha fincaan ta'e balleessite kana. Wayi. Illaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Ati wallahi isin murtii ani isin hojii garaa ittiin seenu isin baalageedha. Eenyu baalagee? Wallahi እንደዚህ አይባልም ባለጌ። Mina ina saw anaa baalagee ta'uu isiidha. Mee rabbii kee sodaadhu. Ati baalagee irra deebi'ee hin jiru malee nama akkamitti akkas naan jetta. Koppiliinki na godhame. Taap taap koppiliinki na godha. Yeroo takka koppiliinki nama 300 boo'ee as jira. Koppiliinki koppiliinki hundi keessanuu. Badaa taasaa. Intalo. Lubbuu. Wayye dhiifama na gaafadhu. Ishii nan jaalattu ati si arkeetiin jira. Akkan duutti si jaaladha. Wallaa nan jaalattu. Ni kakatta akkana jaalattu. Kakadhu mee. Wallaahi billaahi sin jaaladha. Ati dheengadda shaadaa sin qabsiifneen. Yaadaa akkasii nama qabsiisaa. Way. Shaadaa akkasii nama qabsiisanii akkamiin nama qabsiisan tu? Hin taane jaa wallaahi akka qabsiisuun beektu. Eenyutu hin taane jaa? Murtii guutuu bosolee isa jalatti. Isinuun beektanii maal miyyuu shaadaa qabsiistan jaanii akka isin ka'an koomantidhaan murtii guutuu viidiyoo ni kaasisan booda. Maali? Shaadaan akkasii miti sirrii miti jaa wallaahi. Hoo shaadaa sirriitti si qabsiisanii hinaafan maleedha. Wallaahi sirrii miti jaa. Okay irra deebi'ee si qabsiisumma. Hin beektu na jettu. Akkamittiin hin beekne sheekha bar. Mee jechi. Way intalti nyaata nuuma nyaati yaa rabbi kiyya eenyumaan na hojii danda'a. Sanuu qofumatti haqatti sanuu. Way laa qofoon hudduu keessa ol deebite. Sheem wallahi tanaafin qofoo tanan kaatin jaanii bar. Maaltu deebi'e? Kijiba. Wallahi qof. Uu achuma qabi achuma qabi. Intala achi qabi jala kanaan jiituudha. Illaa illaa. Allah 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 Allah. Ati wayiif gartaa yaa? Maali? Maaltu kasi jiise? Ara bismillah ila jija qabdu hindi inni maali? Wayi. An si biraa hin baalu Wayi. akka baalagee. Aa lakki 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 maaltu kasi jiise dhugumatti? Jiidharra teessee meef jala laali. Wallahi inni kun baalageedha wallahi lazim. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yaa Oromoo as jala jirtan. Yaa Oromoo kaameraa as jala kaatanii jirtan wajjin na waraabina. Rabbi isin haa arku. Deem bahee maal suuraa baamte akkatti fuula kana balleessaanii allicaa. Mee laala taa'e suma isin teessu akkas isin teessu laala. Laala loqo isin akkasi teessu loqo takka gamas jirti takka gamana jirti. Laala laa. Asha dhiiree wallahi dhiira intalti tun dhalaa miti. Mee ati dhugumaan dhalaadha amma akka teessa maa akka bantee teessa rabbi ji. Baga baga. Itti deebifti isa. Eema. Way boola horii qabadhu yaa akhi namni wajjin si wajjin waraaban hin dhaqqabani. Maaliin balleessisaa inni maal ta'e? Awwa silaa ati silaa si fuudhani ati bareeddu immoo silaa. Wallahi ibsaan kun wardaan lubbuu bakka sisiin lolti lakkaanu wallahi ati bifa abbaa yaa'iiti laa ilaaha illallah wallahi mucaan kun abbaa yaa'iiti. Haadha ilmaan 10ti. Ilmaan meeqa qabdati? 15. Haa ta'e meeqaa lubbuu. Dubba lubbuu kamitti akkasiin akka jibdee waan hunda na goosiftee waan kana hunda godhi naan jettee alla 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 duba ilmaan hin qabu naan hin jenne magartu hangaatu. Fakkii walitti qabii. Fuutee maalitti gootaa? Mee warri fuudhii jettan tokko tokko barreessaa. Warri hin fuudhiin jettan lama lama barreessaa mee. Warri fuudhii jettan warri hin fuudhiin jettan lama lama. Hordaan caalti. Hangaa tokko. Hangaa tokko. Manni guutuun hin fuudhin hin fuudhin hin fuudhin jaaka. Qotuma isaanii siifuu na fuutareen hin fuudhaa jee. Garaa gubiin amma dafe sun si dhaga'u. Daf Haa? daf hin fuudhaa jee. Waan an siin jedhu yoo goote Amma na hin jaalladhu. dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu waan takka dafaaf inni siif hin beeku. Inni fuudhaa jee inni jettan mun jettu. Way dhalaanan jaaladhu hundinuma lolti yaa rabbi kiyya. Way abaarsaan qabaaniin kun. Jee ni fuudhaa jee Haa? ni fuudhaa jee. Jee Eessa dhalatte? ni fuudhaa jee ni fuudhaa ni fuudha jee. Amma jee Yaa dhaabbuu kanarraa suutaan suuta dhaabbuu kanarraa tu. Ammaa fi amma jeen daqiiqaa takka sana keessatti hin barbaada. Dafi niin Dhaabbuu haa xiqqoon hin jaani dhaabbadhu haa komantii ilaali hin jaani. Amma ji'iin amma amma ji'iin wal dhabnee qabadhu gaa baqa sadeenitti walii kana arra insha Allah ati nanii konaa sii haa qabadhu ja'iin hadaraa Way jaalala ni duwidee dhiiroo ni duwidee lubbuu. si haa dhuganii ja'iin hadaraa jaalala niin fuudhaa Yaa lubbuu wanni reefu duwide san maangoon see barane damma asiidhaa miti daan. Niin fuudhaa mi niin fuudha jiin amma. Way dhaabbadhu kaa uummanni kara an uummataan hoogganaa hoogganaa an hogganamaan uummataati uummataan naa gadi an uummataa olii miti. Sirraan ba'a bakka. Bahu Haa? sirraan Hin bahin ba'a. lubbuu hin bahin. Niin fuudha jiin. Niin jaan hin bahin. Dafe jiina. Oromoon hin fuudhamoon hin dhiise. Niin fuudha jiin akka niin fuudhaa mi niin fuudhaa jiin. Hin jettu jaalibsaa. Chau bakka Haa? chau. Chau. Taa'i taa'i niin jaani taa'i. Lakka iddaanuu lakkaanfata deem. Sare Haa? deem. Niin jechisiisa wallaahi niin jechisiisa. Saree. Lubbuu. Beellama nagaa. Akkam naa jirtaa? Fayyaa. Galata Rabbii. Waa meeqa ta'e? Amma seene. Dhiira biraan irraa eegalte hulattanyaa si Ahaa. Wanni deemteef tanaaf himi. Kanaaf miti wallaahi ja'iin ja'iin. Rabbiin naan gaafata. Deem hallayyaa seen. Hin teessu. Hin jettu. Qasaman billa dhageeffadhu dhageeffadhu. Hin jettu. Wannummaan edaanaate akkasii fiiduu tanaafi. Warabba alkaaba akkan si biraa bee natti ergate si jammara deem baqaa cha'u naanuu jechuu diddeeti sana wayyaa'u abbaa jaarsa abbaa ilmaanii naa wayyaa'u deem. Deem. Wallahi natti aare. Wayne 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 akkamitti araarsa natti aare. Okay, dhageeffadhu kiraaf dhageeffadhu sitti hima. Laallaa dhageeffadhu. Nama 900 kanatti sitti hima dhageeffadhu. Maqaa kee si yaamu maqaa kee na yaamin. Kalee sii garaa qabu sii garaan guutuu sii ilmoo namaa garaa qabuun ilmoo namaatii wajjin akka nama tokkotti hamilee si godhaa ture. Ni beektaami yoo barbaachisaa ta'e garaa kee jala sana seeqaa dibbee garaa kee dibbee. Amma immoo gaafa sanis meeqa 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 kasi arrabsu ka akka fedhe si godhu sirraa dhoorkaan ture. Nama si godhe miidiyaa kana mee fooloo guddifatte dheengadda gaafa na dhuftu fooloo meeqa qabdati? Mee rabbii kee si uume sodaadhu gaafa dheengadda na dhuftu fooloo meeqa qabda? 1000 qabda bara. Obboleessa fooloo siin Kuma na takkaan godhe. dhufteeti dhaggeeffadhu. Fooloo siin na godhe. Oromoon na godhe bara. Natti ni jini. Muut qabadhu. Muut qabadhu natti ni jini. Natti ni jini. Muut muut qabadhu callisii taa'e. Dheengadda gaafa na dhuftu fooloo 1000 qabda qaalitti dhaggeeffadhu. 1000 irraa haatee arraan tana 13,000 galtee jirta. Si galaami? 13,000 galte feemasa taate oke abbaa barbaadde heerumuu dandeessa. Si galaami? Nama 1000 sira kanarratti si geggeessee sin fedhuu sin barbaaduu sin jedhee yoo nagaan darsa kee gurrattee deemtee abbaa barbaadde heerumatte mirga qabdu. Obboleessa na dhaggeeffadhu. Laal akka shariyaan na fuute maarii ittiin na fuutes ijaazas na bira buute wanni bilaashitti namaa wanni ijaan hin jirtu waa hunda naa kan ta'e nakaa kiyyas naa kan ta'e ofirraa na gaggeesse. San boodarra hin ta'uu ta'an ammoo afaan beenuuni wajji deemna asirratti. Gaggara si galchee muka hudduu si kaayisa wajji jiraadha. Mikiraam dhageeffadhu. Mikiraam dhageeffadhu. Anga warra keessanii dawwaleetiin dhaggeeffadhu la. Warra keessanii bilbilee ijoollee amma warra jirtu ni beekaa miqashiin akka ganna keessa hin jiru. Warra keessanii bilbilee qaallittii teessan maraattuu qabadhaa jaammoo adabattee asirraa narraa gabbuutee deemta maqaa kee yaamuu dhiifte. Isuma takkitti qofa natti himi. Mee ati fooloo no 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 ati fooloo uummanni na godhetti aara qabda. Uummata Fooloo Oromoo si na haa godhe godhan bara na goote. bar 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 fooloo uummanni si godhe si gad dhaggeeffadhu. Fooloo si haa godhan rakkoon qabdu intala Oromoo ta'ellee Fooloo si godhan dheengadda fooloo sanuu dhabdeeti boo'aa turte. Mee fooloo tanaa godhaa jeen fooloo 13,000 si gee beekamtii argatte. Anarraa achi gorii kabiraa baafadhu wajjin iyyi kaa. Obboleetti ani jaartiin qabaa tabiraati fuudheen jira. Haadha ilmaaniin qaba. Anarraa achi gori kaa anarraa achi deebi kabiraa wajjin deem kaa. Na wajjin dhiichisaan oliin halkanii guyyaa mataa nyaatini. Way Na namni dhaggeeffadhu asiin mee adda kiyyaa walan tana danfasoo. tanaa si arrabsa. Asiin adda walan tana tanaa si arrabsa. Asiin bilbilan tana tanaa si arrabsa. Hin dhakka bukaan. Ganamaa gara hirriibaa Sii kaatu fi na namni arrabsita. sunis Guyyaa na arrabsita. Halkan na arrabsita. Mindinno. Maali maali si jalaa nyaata maali si jalaa Abola nyaata. dhaggeeffadha Leenjii dhaggeeffadhu fudhadha. gurbaa. Gurbaadha dhaggeeffadhu. Siif namni suni waliin galabbaxamtanii tokkoffaratti jee lammaffaratti immoo na hiiki ni haa kiyya amma naa kanni namaa barbaachisi maarii tiyyas naa kanni allaq dhumatee jira jechuudha bas. Okay. Okay dhaggeeffadhu. Akka nama tokko si hiikeen waan ati barbaaddu si kannee nagaa narraa deema. Maqaa kiyya jaamtu gaarra booda Na gisee si. dhaggeeffadhu laa ammallee ana Waan dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu kuma waan natti sadeen hin na Dhagahi. narraa baas narraa baas. Dhagahiiti dhaggeeffadhu. Okay. Gizeen si hiike ganaa maqaa kiyya hin dhoytu gaa. Waan amma ficitii guddoo jira laa ficitii haftee jira jechuudha. Fincitii fi Kuma jinni hin afuran beeku dhaggeeffadhu obboleetii. Si hiiknaa maqaa kiyya Jaalibsa jaamtu. na dhaggeeffadhu. Jaalibsa na dhaggeeffadhu. 4000 gaafan ijaazaa si bira dhufu dachiidhaan maallaqa kanartee ta'ee bitee mana irratti jaarrannaa jaartii tan mana kun jaartii biraati wajjin jaarradhee atillee qophatti wajji jaarrannaa ta'e narraa fudhate amma sarraafarra naa dabarsi. Ajaan Fidi ragaa. yoo baate miti Fidi ganama ragaa. Fidi dabarsi. ragaa ittiin nakkanniti. Alla. Fidadhu ragaa ittiin nakkanniti. Fidadhu ragaa ittiin nakkanniti. Fidadhu ragaa. Ragaa ittiin nakkanniti as kannadhu. Fidadhu Ati ragaa. ilma muslimaatii miti. No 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 ati ilma Laa muslimaatii miti. muslimaatii miti. Ati ati muslimaa miti. Muslima beektaati. Ati muslimumarraa maal beekta? Jaalibsa ragaa maaliif fidadha? Bar akka Ragaa barnaaf kuma jaarsaa sirraa jaartii. fuudheef kannadhuun siin jee bara. Duba jaarsaaf jaartiin ragaa barbaachifti si amaneeti bar kanis si kanneen asirraa ol deebitee afaan banta sin seene baran na na doorsisa sin seene baran. Intal intal dhageeffadhu. Ani waan takka sir siisi arg bara tuu arguma keetiin jibbee bara. Wallaahi nyaataa nyaadhu giseen si arge. Nyaanni natti hin tolu. Dhugaatiin natti hin tolu. Sababa ati miidiyaa kanarraa na arrabsitu akka tokko deebaran duraan nama qalbii fayyaa Sababni qabdu. na jibbituuf na dhaggeeffadhu waan na jibbituuf si himani uummataaf hin ibsaa na dhaggeeffadhu. Wanni ati na jibbiteef Wanni kuma dhaggeeffadhu saddeettan wanni harkatti uummataaf haasaan hin jirtu dhaggeeffadhu keessanii qaalitii. Afaan kee na wali qabadhu dhaggeeffadhu na taa'e. dhaggeeffadhu maallaqa ati na jibbite. Laal siin gaddarbas booda. Siin gaddarbas booda. Xiit hin jiin. Si galee? Ajaa tan teekite si himuu kee muudi mu'iiti natti Aboo qabirree wanni ajaa tan naa teekite si himuu kee. dhaggeeffadhu wanni naa himtu hin jirtu siin gaddarba dhaggeeffadhu ikiraam. Wanni naa himtu hin jirtu. Ganna darbi maali jannata keessaa ganna darbite moo mana qaba Oomishti bara. akkasii miti. Obboleetti akkasii miti. Dhiirtii namalee ni dhabamteeti. Wayin sii gaafadhani. Aboo deemi fannifame asirraan dalagu. Wama wama kiyya Dhiirtii kasbira namalee waa ni kan jirti. Laal ikiraam ikiraam ni ajooyite moo ati? Laa dhaggeeffadhu. Ni ajooyite moo? Ni cincooyite moo? Ganamaa galgala hama qaqina yaamtuufi maal taate mee naa himi. Yoo dhiirtii namalee hin jiraanne. Amma si torbaan akkas fuudhan si godha. Hamaa egaa armallicha afaan bal'iftee iyyaa oli gaa. Dubbii na dhaggeeffadhu. Mut godhadhu. Rabbii jaa namni intala tana fuutan rabbii jecha. Wallaa asirrattiin isin hiika. Namni intala fuutan ol ba'a. Dafa ol ba'a namni intala tana fuutan. Lakkoofsa godhadha namni ol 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 ergadha. Viidiyoo keessa baranduuti viidiyoo ta'e waraabadhu siin siin hiika dhaggeeffadhu. Siiqeetiin asirraa Maallaqa lala kiyya gabbuu. deebisi. Ikraam dubbii takka hin fedhu. Viidiyoo si beeyti siin hiika Maallaqa kiyya sagalee deebisi. kiyya waraabadhu. Maallaqa kiyya Viidiyoo deebisi. waraabadhu. Maallaqa kiyya Bee deebisi. viidiyoo asii Afaan dhaggeeffadhu. banin maallaqa kiyya deebisi. Obboleessi Hattu dhaggeeffadhu. salaabi maallaqa Ikraam kiyya deebisi. viidiyoo qofas bahi dubbii irraa dhiisi. Viidiyoos bahi. Viidiyoos bahi siin hiikaa waraabadhu. Namatti jirtaame kunoo namuu haa dhaggeeffatanii. Haasi fuudhanii as booda abbaan barbaade ol garagalchee si gataa garagalchu. Bahi viidiyoo. As bahi viidiyoo sii kan deemtu irraa. Hin ba'u viidiyoo hin ba'u Barsiin dirqama. ani kaa Hin kee ba'u. murattee deemta as bahii siin jee barintal. Afaan natti hin banini muutii irraa hin kaafatin. Muutii irraa kaafachuu kan hin fedhu. Maallaqa Viidiyoo qofa kiyya natti naa kan. Maallaqa kiyya naa kan. Maallaqa Salaabi maallaqa kiyya naa kan. maal? Okay viidiyoos bahii sii keetiin maallaqa sii kanna. Gaafa sii kee boodaan sii